Bismillaah Bismillaahi Assalaatu wassalaamu alaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin Nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin wa ba'd. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee umaa. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Bismillaahi ja'een akkuma gaaf duraa dhufe har'aas kunoo seenee bu'e kara. Allaafaan dadhabaan humaan tarre firraa abdii rabbii kiyyaa rahmaaniin naaf jira. Rahmaan rahmanni isaa wal gahu waa maraa umrii nu dheereysee as geenyeeti jirra. Umrii naaf dheeradhaa horaa bulaa tura. Bakka inni nuun gahu ni eeyna fuuldura. Yeroon wal dhalaadha guyyaan guyyaa dabraa misoomaa dagaagaa kheyri irratti waara. Duniyaa badhaatu firdowsi aakhira tanaan siif kadhadha arkadhuu rabbirra tan isaa caala mara. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Rabbi ishrah lii sadrii wa yassir lii amrii tola keetiin rabbii naaf laaffisi gaarii. Qalamniin barreessu siin qabuu daftarri tola keetiin malee dandeettiin too dharri. Siitu dandayaadha siif laaftuudha marri naaf laaffisi rabbi waaniin baheef kheyri. Waan mizaana kaasu aakhiraa gaaf gorii lubbuu fi sheyxaanni naan hin maqin jarri. Ikhlaasaas naaf kenni jechootaas gaggaari akka yaada kan koo naaf hubatuu marri. Rabbii koo atummaan mee na godhii qadri Rahmaan yaa sattaari. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Jiraachuun gaariidha jiraanne har'a geenye jiruu duniyaa gubbaa erga dhufnee teenye abbootarraa dhaallee tursiisuu dandeenye islaamummaa waliin kunootu as geenye guddisullee baannu xiqqeenyatti hin eeyne ni qabna waan jennu irraa hin qusanne garuu kanaa wajjin bakka yaanne hin geenye nutis yoo dhalootaaf dabarsuu hin dandeenye. Abboota keenya san qadrii xiqqeessine ilmaan abbaa gadii arrabsamoo taane aakhiraan as deemti tarraa hafuun taane haa hojjannu namuu mataa keenyaaf jenne irratti tokkoomne jiraachuun carraadha taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Gaafa Nabiin Rabbii ergamarraa ka'e jalqaba Islaamummaa san durallees ta'e caasaan shiraa yoomi takkaa nurraa taa'e jaarmayaa fi dhuunfaan waan qabuun nukka'e dide warri gaafasii nuttin tahuu ja'e abboonni tirsaadha hadiyyaa nuun gahe addunyaa barsiifnaa waan diin Islaam ta'e. Namni karaa Rabbii irratti nama yaame, kan osoo akkas godhuu umriin isaa dhume, kheyrii guddoo tanaan kan Rabbi qunname, hujii isaa keessatti Rabbiif qulqulloome, sun jannata seena jechuu Rabbiin hime, simannaan isaa tolte gaaf Rabbi qunname. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa. Shukrii malee humaa jiraachuun carraadha taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Fagoon deemu arra ollaa keetiin jira walin funaannadhe waa akka haxeerara. Seenaan qaba arra seenaa dhiira duraa na hordofaa martuu sagantaan wal barra. Seenaa turrin tuqu bakkuma isaa jira dhoysan waa dhokatti yaa gowwooma jara. Akkuma waan nuti qooda hin qabne irraa abboonni keenyalleen hin qooddatin irra. Warra seenaa hatu kan taarika nyaatu bakka gaarii hundaa ifumaaf himatu. Nututti callisee jarri maal haa taatu maran himnu jennee maraanus ne martu. Walif funaannadhe wanta na fakkaatu afaaf gahuu baatus afachuun hin ooltu. Niin beekaa fi miti wallaaleen hin taatu. Ni dhumne moo maali kan sobni nu nyaatu seenaa abbaa kiyyaa ifi fakkeeffatu. Laalimeen agartu dhidhimamnee akkattu jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Mucaa gaarii kamii Rabbi biyyaaf kenne guddina biyyaatiif erga karaa seene. Jaalala hawaasaa garree waliin dhufne biyyaa fi biyyummaa erga garree suufne. Hundi wal qixxaanne biyya qabna jenne biitti teenya ellaan asii ta'uu beeyne. Nulleen akka namaa jiraachuu jalqabne booda rakkoo hamtuu alagaan mudanne. Ija budaa hamtuun qacalee saamamne meeyra abdii biyyaa qurxe qurxaan seene. Warri qaamni guutuun garaa kan nu seene warri kophaa malee wajji nyaachuun beeyne isaan malee kan bir nu nyaataaf hin teenye. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Hin fagaanne baay'ee yeruma dhiheenya seenaa takkaan qaba dubbii biyya teenya dubbisee harkannaan dubbii sii mi'eenya naaf dhageessan malee yaa ummata keenya meena waliin laalaa dhandhama fageenya honga gaarummina as keessa dhageenya yaa warra oliisan eeggaraa jabeenya yaa munaafiqummaa fokkinaaf fakkeenya bartan malee je'een jaratti hammeenya meena dhageeffadhaa dubbii waliin geenya jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Bulchaan biyya Walloo Muhammad maqaansaa Mikaa'il baafatee dhooyfatee Muhammadsaa jaratti dhihaatee cimsee hariiroosaa jaratti dhihaatee amansiifnaan jara. Firummaa uummatee fuudhee intalarra shawaa raggaa Mililik maan godhati warra kutaa Walloo qabaa bulchiinsaaf biyyarra badaafin sodaatu jaraa wajjiis fira. Mucaan inni hirkatee shawaa raggaa tanarraa ilma abbaa caalu mucaa akka bira faxinaa mucaan kun ijoollummaa isaatirra qalbiinsaa qulqulluun yaaduun beeku shiraa akaakoo tahaa fi hin fageessu irra Minilik maraachee mucaan jaalalarraa akka ittiin dubbisee arkee kitaabarra sadarkaa ibaadaatti dhihaatte ja'an dura. Minilikiif ta'ee mucaan kun mokkora. Mee takkaan siif himaa cimina isaa keessaa oduma ijoolleetu kurna duraa keessa. Shiftoota tokkootu Minilik rakkisaa mucaan tooftaa baasee shiftoota balleessa. Akaakoo isaa kana qalbii qabbaneessa. Tanaafi tan biriis waa hedduu garsiisa. Osuma akka jiru jaarsi jaalala isaa duutii itti dhuftee Rabbi isa balleessa. Osoo dhukkubsatu wanni himate dhaamsaa mucaan talatiyyaa kana bakka buusa. Biyya haa hoogganuu naaf godhaa nugusaa umriin ijoollummattus guddoodha qalbiinsa. Inni hookkam dhiiroo akka akaakoosa. Karaa jijjiiramoo inuma ajjeesaa bulchiinsa isaa kanaan wal si barsiisa. Jarri iccitii dhooysee ifnu arrabsiisaa ifumaa ajjeesee ifumaa barreessa kan du'e jijjiiree ajjeesaa taasisa. Ifin arrabsinii koossin dhageessisaa ilma keenya kanaan wal si barsiisa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Maqaa isaatillee osoon siin tuqinii hojiin saanaan kuttee maal nan deebiftani. Iyyaasuu jaamaa ilmi keenya kuni Iyyaasuu Muhammadii maqaan isaa inni. Akkuma geessanii jaarsa awwaalaniin balaa isaa wajjin firraa gaggeessanii dhaamsa isaa raawwachuuf teessuma uumanii. Imbiraaxoor tahe hore Iyyaasuuni akkuma ol baheen abbaan wal arkani. Marii godhe abbaa isaa kanaa waliini kaayyoon Muhammad Alii jiraateef lubbuuni. Tanaa bakki jabduun barbaade qaawlini mariin jalqabamte ilmibbaa waliini. Osoo nam tokkollee if jidduun naqini moggaadhaan bahatan akka garaa isaanii haa eeynu waliini. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Yaa abbaa koo je'een dubbiin na ulfaatte hammeenyi jaratti daangaa dabarfatte waan rabbiin haasa'u afaan isaa yoo laalte rahmata dubbatu yoonif dhaggeeffatte waa'ee isaa haasa'u tolanni hojjete qalbii isaanii hamtuun jibbeensa hammatte jaalala haasa'u wal dhabbiin baay'atte hangaan isaan jibbee himuun na ulfaatte. Ja'een lolee lafaa utaalee dhaabbate huhudhamee dubbiin tasa harkaa baate aadaa isaanii silaa hoggaangoo qabatte sheekha isaanii saniin qunnamta simatte ambaa meettaa'uusi maqaan isaa yoo feete hin simadhu isaa je'ee hoggaa murate jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Yaalma koo na dhaga'i dhugaa dubbiin teetii Najaashii ta'uu kee hin dagatin ati Najaashiin lammaffaa dhoysi keessa keetii ambaa meettaa'uusi muxraanaa bashaati dhokattee wal ta'uun dirqama sirratti anis waan jaaladhu jibbakkuma keeti. Maa arwaa ismii maqaa gaaf duraati gaafa walloo bulchuu Muhammad maqaan kooti akkam nan uffisaa maqaan koo haaroyti. Maaliin godha duuba qadara rabbiiti hanga rabbiin muruu naaf isaan jiddutti tiifachuudhaan qaba Miikaa'el irratti. Eenyu amaname godhii rabbii kooti arra ilmi kiyyaa bulchaa habashaati obsii alba kiyyaa dabareen nuuf dhufti. Hanga suunaati diinii masiihoti tana fedhee rabbiin qadara isaati eeggadhu obsiiti. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Aangootiin yaaftantee dhiisi firraa humaa garuu carraa dhaban hawaasni muslima. Rabbi qofaa beeki eegasiillee sumaa ambaa meettaa'oosii godhii fi hayyama. Akkasiin shakkine waa takkallee huma. Iyyaasuurra seenee dhufe jaarsi ammaa waan midilikiin ja'an je'e seene arra. Gosoota adabaa gooftonni qaburra jabeenyi kan rabbiiti je'e seene dura nagayni haa bu'u qubatee dachirra. Iyyaasuun hin qabu waan jibbu kanarraa nagaya afaanii ajjeesaa waa mara. Abbaan isaa beekaa aaruu ija isaarraa harkaan suutattuqee dhorka dubbiidharra. Haasawa jalqabee jaarsaaf kenne carra himadhu haajaate je'een keessaan aara. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Ambaa meettaa'uusis xalayaa baafatee achirraa dubbisaa wanta barreeffate. Ja'ee yaa gooftaa koo islaamni hammaate gosti garii inuu islaama deebite madrasaan baname masgiidni dhaabbate masgiidaaf madrasaa zamana jaaramte maqaa fi biittisii barrooytee naa dhufte diiguu qaba deeme waraanni hirmaate sheekan biyya keessa waan kana deeggarte barnoota islaamaa deebisuudhaaf yaalte maqaan isaanii kunoo hundinaaf ergamte gatuu qabda hundaa waraana ergite. Iyyaasuun rakkate dubbii tana laale je'een jaarsa kana amansiisu yaale. Carraa biraan qabnu karaa lolaa malee jennaan jaarsi je'een itti alaanale. Jennaan jaarsi je'een itti alaanale yaalma koona dhagaye awwanni naaf gale. Akaakoon kan kee wanti biyya tanaaf tole musliimoota takka irraan fuune ule. Karaa jaddii keetii kan rabbiin si file akka irraan meeyne xurree gaarii kale. Si waliin hiriira warri garbiitillee islaamummaa akka nutti nama qaalle. Nagaynin arkamu dhabamsiifnu malee. Iyyaasuun hoggaadha dubbiin isaaf galee waan biraa himadhu je'een tana malee. Waan biraa himadhu je'een tana malee. Jaarsi ammas gaafii biraas eegale. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee homa. Khaznaa mootummaarraa maallaqa barbaannaa wanni si gaafannu niiraa guddaa feena. Hojjettoota diiniif jiruu fooyyessinaa manneen amantiitiis jajjaaruu barbaanna. Da'waa teenyaafillee wahitti haajamnaa khaznaa mootummaadha yoo kanan geenyellee karaattiin arkannu duruu yaaddannellee. Ooyiruun gabroottanii ni jirti ammallee hundi ooyiruma isaa oomishee wahallee. Waan oomishe san haa nuu fiduu kakalee waraana ni qabdaa hin caphin hamilee. Harumaa Miniliik hin lakkisin malee yaada isaa raawwattee jaarsichi qaceele ka'ee baheef irraa itti alaan ale. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaadha gabbahee jaarsi biraa taree dubbiichi bal'isee yaadeetti fakkare. Waan akaakoon isaa nama godhaa ture dhumaatii namaa tan reefka lafa tuule. Iyyaansa daa'imaa abbaan biraa taree ganda meeqa fixee duwwaa bira dabre. Lallabe Iyyaasuun imimmaan harcaase kijiboo kijiboo je'e mallaajiise. Haadha ajjeesaadha daa'imman boochise. Guuzana yaammatu taajanarra keeyse. Kabajaan barbaadu an nama ajjeese yaa abbaa koo je'een baabii na dhageeyse. Taaja kana laalme ulfinuma isaa azaaban nuun deemu jarri kun harkisa. Ja'een booyaa inni imimmaan hiqqisaa fitti hammate baan qoma isaan maxxansa. Mee hordofaa namoo dubbii booda isa. Jiruuf jireenyi isaa faayidaa hawaasaati tana qofaaf qofaa haayoon jiruu isaati. Itti fufee ammaas gama abbaa isaati maan du'in gaafa san maaf kafartaati. Maalumaaf na dhaltee jiruu tana keessatti bakkiin jiru tuni haalaani ulfaatti. Osoon tahee arraa teessitee re'eeti kan guyyaa bobbahee tiisu horii isaati. Galgala conatee dhugu aanan isaati ja'een abbaa isaa dhagayyaa ilma kooti. Ani abbaan kan kee sodaadheetii miti waan akaakoon kan kee godhulma namaati. Garaan na dadhabee rakkoo muslimooti osoo anuma taate shahiidumma duuti. Nan yaachifne lubbuun tiyyaaf maatiin tooti. Naman qabnu karaa qaama mootummaati. Tanaafiin if kenne yoomaa jaaladheeti kunoo laalee har'aa mootii ilmi kooti. Keeysa laala rabbiin hojii gabrootaati. Hadaraa yaa ilma koo hin jarjarin ati suma qofa irraa abdiin hawaasaati. Yaa Najjaashii kiyya dhuunfadhu waan keeti. Keeysa kee qabadhu dhimma lubbuu teeti. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Yaanni itti baname rakkate Iyyaasuun guyyaan isaa hiraarii halkan gad hin ciisu. Ajajni Maatiyoos hin ta'u lakkisu ajajni isaa immoo dhiiga laga yaasu. Ajaja isaa godhee ikhlaasa agarsiisu tana wanni rakkee Iyyaasuu yaaddeessu. Nyaataa fi dhugaatii gara wallaalchisu nam tokko waliinuu dubbatuu lakkisu. Haati manaatilleen tardur kofalchiisu yeroo mana keessaa callisuu baay'isu. Waan baay'ee jaalattuuf dadhabatte obsu. Namuu yaada yaada garii danfa yaada niitii Iyyaasuutis tantii tanaan adda. Hinaafuu jalqabdee yaaddoyte waan badaa Yesurraan arkadhee Iyyaasuun naaf qooda. Garaa waa jaalatee dhabee seene gadda tanuma hiraaree dhukkubsatee aada. Tamtu narraa qabee jetti qalbiin madaa kofleen taphachiisu dubbiftuu ni ooda. Kana gaafa tokko akka gootu dhabde. Gooftaa koo Iyyaasuu jettee irra kufte. Waywaatatti seente, imimmaan harcaafte, maalumaan si godhe jetteetti waywaatte. Akka duraatiimi garaan salaaffate, garaa isii baruu waan itti dubbate. Gaafina gaafatte kaniisatul uliyaan, akkaan nama gatu bobba'ee waraanaan. Dhiiga muslimootaa qurbaani naan ja'an. Ikhlaasa isaa baruu isarraa barbaadan, tanumaaree jetteen nitiin Iyyaasuudhaan. Gammadde waan isiin sodaattirraa meeynaan. Godhuu qabda jetteen dubbiin tana taanaan, muslimoota gatii dhiheeysiif gabroottan. Isaan namaa miti dhiiga namaan ja'in. Dubbatte isilleen akkatti barsiisan, ilmaan isaanii kunoo akka guddifatan. Dubbii qaallittiisan nugusnitti aaran. Afaan wali qabii je'ee isiin lol'aan, ifii teeysa kunoo marfamtee waraanan. Baateen garre je'een akka keeysa jiran. Namummaa isaaniitiin kabajamuu qaban. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Naaf himimee je'een injiil dubbifterraa, namatti hin amanne Iisaan gateefirraa. Dubbifnee hubachuu dhaatu nurra jira, yaada kasaawisaa kana dhiisifirra. An akka mootitti hundaafiin as jira, masiihii muslimaa amantiilee bira. Tokko tahuu qaba anaaf hundi jara, akkas malee kamiin biyya tana ijaarra? Balaa isaan kaayanii ilaa hanga arraa, biyyaaf summii tahee nu qancarsaa jira. Akkatti inni yaadu laalimee karooraa, gaafa san keeysatti ibseef dubbii jara. Warri waaquu carsuu kan guddinaaf farraa, farra misoomaatiin fadhan injinara. Kana caalaa wanni na oowwisu gara. Hammeenya abbaa isaanii faarsu bakka maraa, dubbiin gaafas kaasan tan baalaa dara. Wasakha abbaa isaanii nu obaasuuf dharaa, maal waa jenna gaaree, maal jenna ree arra? Tola abbaa keenya asiin nyaate dura. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa. Soddaan Iyyaasuudha Tafarii Bantiidha, obboleettii Iyyaasuu fuudhee siyaasaadha. Maalfiin tan jaamtu tan tolin carraadha, rabbiin godhee taate niitii Tafariidha. Tafariin kun dhufee kara Iyyaasuudha. Wal beekan durattuu gaafuma ijoolleedha. Waliin baratanii walittis dhihoodha, arra mootii taanaan dhufe ziyaaraadha. Nama akkaan hamaa kan garaa dhakaadha, shiraani beekama haada guduunfuudha. Wal jibbu jarri kun isaan ijoolleedha, haala isaanii lamaantu walirraa fagoodha. Maalfintuu waywaattee gara Iyyaasuudha. Yaa Iyyaasuu keenya jetteen niin sodaadha. Qaallichi kun hamaa gara jabaataadha. Munaafiquun baasaa tanaatu badduudha. Booddee na ajjeesuun ifirraa sodaadha. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Haadha manaa dhiisi amma nasaatitti, daleeyduu manaatu akka isaanii miti. Iyyaasuun ilaalee kara obboleeyti, imimmaan isiidha qalbirraa cabaati. Niin beeka je'eeni an amala isaati, garuu obsuu malee hin qabdu carraa biraati. Adda bahuun dhoorka amantaa isaaniitti, du'aa adda baasaa jiruudhaanii miti. Maalfiin bakki tuni gufuu itti taati. Iyyaasuunis akka nugusa tokkootti nama adda baasuun portokoolaa miti. Firraa waliin kutan bikkanni bulchutti. Biitti hoggas bulchuu kutaa Sidaamaati. Dubbiin Iyyaasuudha jabaatte akka malee, yaanni warra isaanii hangar tokko gale. Kaan jireenya dhoowwuu warra isaanii malee, guddinni kanaami jechuun isaaf gale. Hin qeebalu je'ee biyya akka kalee, kaaniif tumsuun fadhu kaaniif cinaggale. Biyya tanaaf laalee laalee mala malee, mee waliin haa laallu yaadaa fi hamile. Hin jiraadhu je'ee. Namarratti if tuule. Wal qixxaannee jiru itti fufna malee abbaasaa kanaatu garmaleetti yaada. Isaan marihata rakkoof bal'oo hunda. Yaa abbaa koo ja'een taraa tana addaa bilisummaa amantiitiin labsuu barbaada. Namuu karaa fedheen gabbaruu ibaadaa an islaama ja'ee dubbachuufiin eda. Yoon tana dubbadhe maal isiitu badaa jennaan abbaan isaa maal ja'aarree booda. Jirachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. An akka kootitti akki godhuu qabdu hawaasaaf hojjechuun bakkirraa jalqabdu. Hawaasa kee waliin godhu hariiroo jabdu muslimaaf masiihii osoo fille jiddu. Roorrifamuu isaa beekuuf fedha hunduu barii atiis deemii rakkoo biitti qabdu. Deemee mariisisee manguddoo hawaasaa deemee ganda gandaan rakkoo adda baasa. Boodarra wal geessee jaalalti hawaasaa rakkoo isaanii furaa jaalala garsiisa. Muree ittiin fiduu isaan mariisisa. Nama jaalalaati uumamummaan isa. Osoo addan filin tokkoomsee hawaasaa ilma jaalalaati hin qusatu raabsa. Gammade hawaasni harkatee nugusaa ganda tokko seennaan kan dur wahijjeessa. Amma caayaa taa'ee isaan kofalchiisa mukaa citaan hundi tanuma odeessa. Iyyaasuu kan hamtuun laalu garraan tasaa irra bu'uu fedha akkuma qeerrensa waan barbaadu hirkatee tana fedhiin isa. Gammachuu hawaasa. Iyyaasuun fedhii isaa erga irra gahee hawaasa jaalatuun erga waliif bahee sheekotaaf hayyoonni dhufee bira gahee waywaatee iyyatee rakkoo tarree kaaye. Barnoota dhabuudhaaf rakkoon nurra gahe masgiidaaf madrasaan osoo ni nuuf tahe. Jaarrachuu barbaannaa namuu waan danda'e gammachiise mucaan manguddoodhaan je'e. Jaarradhaa deemaatii seerri suni ka'ee gammachiise jara tanaan galbii dhahe. Hawaasa lachuutu dhuunfachuu danda'e karaa sagantaasaa tambiritti cahee. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Warreen yeroo sanaa achi taa'an keessaa namuu yaada kaasee waan garaasaa keessa. Tokko akka ja'e amma kaariin isaa maaloo yaa gooftaa koo jaraas mariisisa. Nutti duuluun ooltu warri qasaawisaa mootummaan tuwwanni dhaabbatteef kaayoonsa. Bakkaan gahuuf ture kaayoo gooftaa isaa nu mootummaan kennaa da'waa dhagaggeessa. Ni afata wanti biraa marti isa. Warri Awurooppaa fi namoonni as keessaa walqixxummaa jennaan amma nu balleessa. Gaafa akaakoo kee samminilik nugusa. Wama isaan ja'an qofa mirkaneessa. Muslima balleessa masgiida diisisa. Isin hayyamuu fi kana firraa dhiisa. Nugustichi ja'een godhee deebisaa fi awwanni as taa'uuf biyyattii bulchuufi. Malee na hin sahin ergaa gaggeessuu fi garee takkaaf miti hundaaf waa godhuufi. Yoomi garee takka qofa ol qabuu fi biyya waliin qabna jechaa beeksisuufi. Keessummaan yoo dhufte ulfina godhaafi. Waa'ee bulchiinsaa immoo irraa dhorkaa'ifi. Akka kana je'een jaraaf deebisaafi. Gaaddisa namayyuu haa taatuu biittifi. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Garii jira warri hin taaneef tollini warri walqixxummaa namaan qeebalini. Hin taaneef masgiinni hayyamamuun tuni arralleedha jiran kunoo ilmaan isaanii. Nugusa ajjeesu itti karoorsanii gowwaan tokko dhaqee ajjeesu yaallaani. Qabee gorse firraa gadhiise Iyyaasuuni walit dabalamte wanti karaatuni jaalala gubbaadhaan jaalala harkatani. Yeroo tana keessa je'e Iyyaasuuni mirga amantaadhaa erguma labsani. Anillee muslimaa je'ee labsannaani. Akkas godhuu isaa jibbuullee gariini hawaasni lachuutu isumaan waliini. Achirraa jalqabdee hammaattee dubbiini akkam waliin tahan haala halluu waliini. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa laakennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaa marii godhan tokko akka je'etti haa ajjeefnu jennaan fonqolcha gooneeti. Lakkii je'en taatu dubbiin akkasitti baaba Maatiyoostu ibsaa kanatti. Faxinummaa isaa hin beeytan mucatti yeroo kana godhu itti qophaa'eeti. Amma yoo itti seenne nu mooha sirritti fayyadamuu qabna hanqina isaati. Mee maali jennaaniin hanqinni dhugaati. Je'e harka kiyya jirti niitiin saati duruutuun dubbisee waan godhuu qabdutti. Abbaa warra isii jaalattuu sirritti. Nu gargaariin je'een shaqqii hin miinetti nuuf haa fiddu ragaa waan qabu dookmentii. Akka iccitii isaa hatannu nuuf gooti. Ja'a Maatiyoos kun dubbi adda baafate lola addunyaatu gaafa san hammaate. Awurooppaan guututti lola keessa galte gargaarsi hin arkamu jechuun ulaallate. Tanaaf waan akkanaa tarkaanfii fudhate carraan isaan qaban waan sadi dubbate. Niitii Iyyaasuudha tarreefu himate. Warra Awurooppaa fi Raastafarii bante. Warra Awurooppotaa itti bilbilate Tafarii bilbilee Sidaama yaammate. Namni wanti kanaaf ta'u yoo jiraate waan gara jabeessaa yoonif ta'uu baatte. Kan if malee hin beeyne kan aqliin xinnaatte. Isa malee hin garre an Tafarii bante Iyyaasuu waa lama sirritti dhuunfate. Hawaasa bal'aa fi waraana qabate. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. Raastafariin dhufee halkan seene biyyaa Maatiyoos kanaafi ta'uuf deema xiyya. Dhukateeti jaraan suutatti wal gayaa akka itti dhawan liji Iyyaasuu kiyya. Akka irratti hin beeyne mariin halkan wayyaa yaa Tafarii je'een Maatiyoos dubbise. Dhageeyse gurbatti waan inni lubbuuse addunyaa gubbatti Habashaa xiqqeeyse. Tanaaf yaamamte yoo dubbii dhageeyse sihi namni jabaan kan Rabbi eeybise. Jabeenya kee laaleen waan kana murteeyse waan milkaawee har'a namni diiniif tumse. Itti deemuu qabda qixxaa lafa keeyse. Obboleeyyan keenya Awurooppaas dubbise madadni nuuf dhufa dubbiin isaan geeyse. Booda waliif galan mariin guduunfamte Iyyaasuutti dhaqee hoggaa bariin taate. Akka hin shakkineef dubbiin dhagayamte ja'ee yaa gooftaa koo dubbiin tee naaf taate saniifin tasumaa si dhufe mariite komii irraan qabu wanta ati goote jiruun deddeemnu tun waalle nu barsiifte adda adda taatuus amantaan tooftante waliin jiruu jechuu hiikni sii naaf galte. Iyyaasuun shakkiidhaan laaluus guduunfate wanni inni ja'u dubbiin isaaf taate. Munaafiqaa miti hin beekus hojjete Tafariin ni ja'een ammallee dubbate.